Odeeffannoo maallaqaa guyyaarraa guyyaatti har'a guyyaan Juulaayii 18 bara 2026 odeeffannoo guyyaa har'aa kan guyyaa guyyaan viidiyoo isinii hojjedhu ta'a haala sharafa maallaqaa ittiin oole jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota hordoftoota kiyyaa salamtaa isin gaafachuu hin daganne hundi keessanuu baga jiraattanii amantii kutaa ganda osoo hin jenne hundi keessanuu kan jalqabarraa haga ammaa na hordoftan hedduu tokko naaf galatoomaa kan haarawaa taatanii baga nagaan dhuftanii subscribe godhaa like godhaa komentii yaada keessan barreessa kan durallee like godhaa komentii yaada keessan barreessa gamanumaan gama sharafa maallaqaatitti darbaa isiniin jedha odeeffannoo guyyaa har'aa Juulaayii 18 odeeffannoo guyyaa har'aa jechuudha. Doolaarri Ameerikaa tokko guyyaa har'aa kana birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamee oolu doolaarri Ameerikaa tokko birrii Itoophiyaa 161 tuqaa saantiba 21 sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma diinaarri Kuweetii tokko guyyaa har'aa kana birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamee oolu birrii 521 tuqaa saantiba 72 sharafamee oolee jira diinaarri Kuweetii tokko guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma Dubaay Imaraat dirhamni Dubaay tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamee oolu guyyaa har'aa kana birrii 43 tuqaa saantiba 89 sharafamee oole jechuudha. Birriin biyya Joordaanii tokko diinaarri Joordaanii tokko birrii Itoophiyaatitti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana birrii 227 tuqaa saantiba 38 sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma riyaal Suudii tokko birrii Itoophiyaatitti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana 42 tuqaa saantiba 98tti manazaramee oolee jira riyaal Suudii tokko jechuudha. Egaa Turkii riilii tokko birriin biyya Turkii tokko birrii Itoophiyaatitti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana birrii 3 tuqaa saantiba 42 sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma birriin biyya Iroo tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana 184 tuqaa 39 sharafamee oolee jira jechuudha haala gabaa guyyaa har'aatiin. Akkasuma Suuriyaan poond birriin biyya Suuriyaa tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana 0 tuqaa 0 saantiba 12 sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Iraaq diinaarri Iraaqii tokko guyyaa har'aa kana birrii Itoophiyaatitti kan ittiin sharafamee oolee guyyaa har'aa kana 0 tuqaa saantiba 11 sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkasuma Yaman riyaalli Yamanii tokko guyyaa har'aa kana kan ittiin sharafamee oolee guyyaa har'aa kana 0 tuqaa saantiba 68 sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana riyaalli Yamanii tokko jechuudha. Akkasuma British Poundiin birriin biyya British Poundiin tokko birrii Itoophiyaatitti guyyaa har'aa kana kan inni ittiin sharafamee oole birrii 200 fi birrii 16 tuqaa saantiba 87 sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma Moorookoon dirhamni Moorookoo biyya Moorookoo tokko guyyaa har'aa kana kan inni ittiin sharafamee oole birrii Itoophiyaa 17 tuqaa saantiba 29 sharafamee oole birriin biyya Moorookoo tokko jechuudha. Egaa Bahareen diinaarri biyya Bahareenii tokko guyyaa har'aa kana kan inni ittiin sharafamee oole birrii Itoophiyaa 428 tuqaa 0 saantiba 2 sharafamee oolee jira jechuudha guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma Oman riyaalli biyya Omaanii tokko birrii Itoophiyaatitti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana birrii 400 fi
saantiba 27 sharafamee oolee jira. Birriin biyya Oomaan tokko riyaalli biyya Oomaan tokko jechuudha. Akkasuma Indiyaan rubbiyaan tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana birrii tokko tuqaa saantiba 67 sharafamee oolee jira jechuudha. Guyyaa har'aa kana jechuudha. Chaayinaa yuwaaniin tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana birrii Itoophiyaa 23 tuqaa 79 sharafamee oolee jira. Birriin biyya Chaayinaa yuwaanii tokko jechuudha. Birrii Itoophiyaatti jechuudha. Akkasuma Qatar riyaalli biyya Qaxarii tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana jechuudha. 44 tuqaa birrii Itoophiyaa 44 tuqaa 29 sharafamee oolee jira jechuudha. Guyyaa har'aa kana riyaalli Qaxarii tokko jechuudha. Akkasuma Awustiraaliyaan doolarii tokko birrii Itoophiyaa tokko birrii Awustiraaliyaa doolarii tokko birrii Itoophiyaa 112 tuqaa 50 saantiba 58 sharafamee oolee jira. Birriin biyya Awustiraaliyaa tokko jechuudha. Birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma Kaanadaan Doolarri Kaanaadaa tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana birrii 114 tuqaa saantiba 99 sharafamee oolee jira jechuudha. Guyyaa har'aa kana jechuudha. Akkasuma Swiss frankiin tokko birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu guyyaa har'aa kana jechuudha. Birrii Itoophiyaa 199 tuqaa saantiba 61 sharafamee oolee jira. Guyyaa har'aa kana jechuudha. Swiss frankiin tokko jechuudha. Akkasuma birriin biyya Niwuzilaandii tokko doolaarri Niwuzilaandii tokko birrii Itoophiyaa guyyaa har'aa kana birrii Itoophiyaatti yommuu sharafamu birrii 94 tuqaa saantiba 22 sharafamee oolee jira. Guyyaa har'aa kana jechuudha. Doolaarri biyya Niwuzilaandii tokko jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya odeeffannoon sharafa maallaqaa kan karaa baankii kana fakkaata kan guyyaa har'aa jechuudha. Akkasuma odeeffannoon kan hawaalaa immoo odeeffannoo gadhaabbataa waan hin taaneef ani hawaalaa waan hin hojjenneef hawaalaan har'a gadi boru oli odeeffannoo qabatamaanii akka baankii kanatti gadhaabbataa miti jechuudha. Sharafni karaa hawaalatiin garaagarummaa riyaala lamatu jidduu jira. Biyyuma jirtaniin jechuudha. Matan 45 karaa hawaalaatiin birriin akkasii jechuudha. Birriin guddaan immoo 21 karaa sharafa black marketitiin akkasii ergachuu dandeettanii. Warroonni karaa black marketitiin ergachuu hin tolle kan madaamiin isin diddee kan nama amantan dhabdan birrii karaa baankitiin ergachuu dandeettanii. Birriin karaa baankiitillee bareeda jirti. Garaagarummaa birrii lama wal jidduu jira. Garaagarummaa birrii lama birrii sadiitu jidduu jira baankii fi black marketii jidduu jechuudha. Baankiillee yeroo ammaa kana bareeda jira. Duraan immoo parsantiin gimmaashni hir'ataadha jechuudha. Amma parsantii xiqqoo wal taraa sharafni black marketitii fi kan baankii jechuudha. Kanaafuu warroonni haalli karaa black marketiin ergatu gonkumaa ittiin danda'amne karaa kanaa yoo ergate irra bareeda. Birriin kiyya ni jalaa xiqqishaa tettanii baay'ee hin dhiphatina. Garaagarummaa birrii 2-3 qofa jidduu jira. Warri hawaalaan ergata. Warri hawaalaan ergatuun ittiin tolle immoo karaa baankiitiin ergata. Akkasuma yeroo hedduu birrii keessan doolara sharafadhaa warri galtan jechuudha. Warri askaluu kana galtan. Warri askaluu kana torbee kana guyyaa muraasa keessa galuuf kaatan immoo birrii keessan doolaaratti sharafadhaa. Warri maatiitti ergachuu namni jalaa balleessaa
warri jettan doolaarratti jijjiiradhaatii galaa biyyatti suuta jettanii sharafattanii itti fayyadamtanii jechuudha. Biyyatti doolaarri barbaachisaadha. Doolaarri kanaafuu birrii teessan birrii biyya jirtanii san osoo hin taane birrii doolaaratti jijjiiradhaa warri riyaalaa warri dirhaamaa warri biyya doolaaraa jirtan immoo doolaaruma keessan qabattanii galtanii matanii biyyi Joordaan doolaara isinii kafalti na fakkaate doolaara. Warri Suudii, warri Dubaayii, warri Kuweetii biyyoota doolaaraan ta'in warri jirtani doolaaratti jijjiirtanii galtanii kan biyya doolaaraa jirtan immoo doolaaruma san qabattanii galtanii yeroo galtan jechuudha. Maaliif yeroo ammaa kana bilaak maarkeettiin baay'ee tokko gadi bu'e jechuudha. Osoo bilaak maarkeettiin akka duraanii mallaqa guddaa sharafamu ta'e bilaak maarkeetimaan jijjiiratee namni gala. Ammoo namni maatiitti argatee maatiin nama jalaa balleessaa birrii namaan kaa'u angalee ittiin dalagadhaa yoo jennee waan akkasii yaadne yoo nu galu birrii hin jiru birrii immoo ittiin dalaguuf erganne of dura yoo akkana qabatanii galan immoo gaafa namni boolee ga'e immoo birrii rakkisaadha. Maatii keessan makiinaa kontiraata fudhattanii maatii keessanitti lafa jala torbee dura itti himtanii makiinaa qopheessatanii maatii keessan akkasitti makiinaa isinii qopheessee akkasitti galtan malee akkanumatti ol kaatanii birrii qabattanii warqii qabattanii akka hin galle teeksii fudhattanii isiniin jedha baay'ee.